beekaa Oromoo tokko jeesu waggaa kun soddoma uummata Oromoodhaa gabrummaa baadhachiisu. Uummata keenya akkasitti daalachoomsanii gartee nutis akkuma isaanitti fiira. Quba qabaadhu. Du'a nama sodaatu. Dura dhaabbannee duuna. Hanga isaan ejjennoo kana hin dhaabine. Kanaafuu hayyoottan immoo hayyoottan keenya gartee hayyoottan keenya kaas keessa jiran hundi isaanii ani waliin hin fedhu uummata. Waan takka hin barbaadu. Akkuma gartee ijoolleen xixiqqishoon harkaan wal taatee ilmaan Oromoodhaa kutaadhaan osoo waliin qoodiin harkaan dhooyitetti harkaan warra qawweedhaadha hongootummaan kana caalee jiru. Hongootummaan kun haasa'uu muka addunyaa irratti harkaan nama dhawweechuun maal jechuudha isa. Warra qawwee warra matariyyaas qabu harkaan dhooyite ijoolleen xixiqqishoon. Dura baate akka maataa ture. Gubatan daalachaani bifa isaanii lafa dhadhaa Oromoo oomishoota irraa daalachaa akkasitti deemaa jiran. Wanni taane waa takka lama awwaalcha dhabne. Awwaalcha keenya gubbaa dhaabbatanii biyyuma teenya irratti immas nu fixanii Tigraay deemee hin balleessine jedhan. Oromoon Amaara jibba hin jibbu. Tigree jibba hin jibbu. Tigree meeqaatu Oromiyaa irratti sooressite? Amaara meeqaatti Oromiyaa irratti sooressite? Osoo kana hunda kabajnee jirru kana godhaniitu qaban. Akka rabbitti illee akka namatti illee ejjennoon itti fudhatamaa jechuudha. Kanaaf rabbiin nu gargaarraa inni harkaan isaa dhoowwe. Meeqatu guyyaa irraa kan ammoo tokkummaa ilmaan Oromoo kan arguudhaaf dhiira meeqatu bade dhiira meeqatu saree dhiirti meeqa saree ta'uun eebisa addunyaa qalamuu jaalalatee isiniif qalame malee. An akka maraataatti illee na godhe jedhu siif nima ijoollummaatti jetti siif nima waggaa 12 irraa waan kana ijoollummaa irraa eegaleetti siin jedhe.